Kiyya kana dhuguma rabbii isiniin jedha, share godha, Caaltuu biraan nagaa. Tokkoffaa, Samiiran erga Muktaaritti siirii goote, ati Samiiraa maa tumtaa miti, maa qaltaa miti, maa waan feeten goone, hamma siiriin sun isarraa hiikkatutti abbaa manaa kee hin ta'u. Bakka isiin jirtutti, lafa kana jala yoo jiraate, lafa kana jala deemee isii tuquu danda'a jechuudha. Samiiraa soquu danda'a. Caaltuun durumaayyuu Samiiraa mana keette Muktaarin soyxee irraa hiisisuu qabdi malee, Muktaarin soyxee yoo irraan hiisisini inumaayyuu Samiiraan itti abaafti malee itti hin laaftu. Sillee si qomaaxessiti, isallee hin qomaaxessiti. Isallee akka isii malee ijaan lafan argine isa gooti. Samiiran jechuudha. Kanaafuu wanna kana, viidiyoo kana maaliif itti share godhaa isinin jedhe beektani? Haa dhageeffattu. Yoo isarraa hin hiikin atiif Muktaar walii galuu hin dandeettan, abeebtii. Yoo siirii kana Muktaar amma dhaqee, ani akkana viidiyoo kanallee ragaa hin qabdan tokkoffaa jechuudha. Viidiyoo kana erga ragaa qabaattanii mana quraana dhayxanii itti qaraasiftanii irraa hiisistanii yoo jedhe, nagaan mana isaatitti gala. Yoo immootu yoo ati ani Samiiraa viidiyoo isii harkaa baasee safara Muktaarin kalooftuu, amma achi Muktaariin hin barbaaddu, isii Muktaar ana malee ijaa gurra hin qabu ka jettu taate, dogongortee jirti Caaltuun tokkoffaa. Caaltuun tokkoffaa hamma mucaa kanarraa, jaarsa isii kanarraa hiitutti malee falli isii tokkollee hin jiru. Wanni isii jaalatullee hin jiru. Wanna hunda Caaltuu, wanna Caaltuu, icciitii Caaltuu hunda Samiiratti hima. Isin galee, Samiiraan bilbila isii keessatti maal jette isinitti fakkaata? Hamma ati na jaalattu anatu edaa isiin rakkoon isii qabdu nama na of jaalachiifte taniin hin beekta miti, akka ati na jaalattu anaaf situ beeka, anaaf rabbiif situ beeka miti. Edaa isii akka of jaalachiiftu dhimma bira. Garuu immoo viidiyoo kana share itti godha, intala biraan ga'a. Intalattiin Caaltuun jechuudha. Caaltuun irraa qabdee soqanii bakka inni jirutti soqanii mana quraanaa fidisiisanii gixxin godhanii quraana itti karaasisan, falli isaa san malee hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jiru jirtuu, akkam nagaa keessan, fayyaa keessanii? Anillee nagaa kuuta, alhamdulillah, galata rabbi. Akkuma argitan viidiyoo Samiiran Caaltuu gadhiiftee jirti. Caaltuu gadhiifte Samiiran. Erga Caaltuu gadi dhiifte, hamma isarraa wanni isarra Muktaarirra jiru kana hiikutti hiituti malee Muktaar ka Caaltuu ta'uu hin danda'u. Samiiran itti abaafti malee ittiin laaftu. Maqii deemi, inshallah biyya arabaa yoo deemte himni agartanii miti miidiyaa irra wanna deemaa jiru. Caaltuun balleessan isiin dalayde, intala san haga tumtee haga maal goote, silaa jechuudha, maal godhuu qabdi? Isarraa dursaa hiisisuu qabdi. Isii manaa baasuu hin qabdu. Ji'a tokkoo teessifte viidiyoo gad lakkisuu hin qabdu. Ji'a tokkoo teessifte maal rakkoo qaba? Muktaariin qabanii mana qur'aanaa geessanii qur'aana itti qaraasisanii irraa hiisisanii achi booddee isii gadhiisan, basalaamaa naga'aan xiqixiqi tokko malee abbaa manaa kiyyarraa gorii. Amma immoo itti quutiyyu. Itti quuti. Galgala ganama itti quuti. Akka inni Caaltuu hin barbaadu, hin jaaladhu jedhu agartanii miti? Jira viidiyoo jira. Argitanii jirtan. Garuu immoo waa garaa na nyaatte jira. Waa garaa na nyaatte, obboleeyyan keessaa miiran jireenya isii kana hin balleessite. Jireenya fokkataa goote. Jiruma hammana, wannuma hammana kana hanga yaaddu. Hanguma waa'ee xaxaa makka xaxaa jinni jaankaa kana walitti harkiftu. Maali yoo biyya namaa deemtee dalagatte? Inumaayyuu saalfattu. Yoo Caaltuun achi haa deemtu. Caaltuun achi haa deemtu, anaaf ati birri isin nyaanna, birri nutti ergiti, ani masaanu isiiti. Namni akkamitti yaada? Ufii isiitiin deemtu isiin. Isiin laaxxedha, isiin haadha ilmoo fakkeenyaaf deemtee sammuu isii firiin goosiftu, deemtee dalagattee homa ilmi namaa ifaaju kanallee haga as keessa walam zalam. An wallahi duraan jechuun, duraan dhugaa rabbii isin hima, waan hojii qabdu natti fakkaate. Gaafa Samiiraa laalu nama hojii qabu tokko natti fakkaate. Namoota hedduu beektii miti. Misim jettee yookiin immoo yuutuubii isiin dalagattu. Beezaa laala, amma tasgabbooftee gori Sayidoon irraa jennan irraa gortee tasgabbooftee dalagataa jirti. Hojii isii dalagataa jirti. Yuutuubii isii dalagataa jirti. Kanaaf Samiiraan amma balleessa dhiirsa namaa giddiidhaan madaqsuun hin ta'a. Akira rabbiin immoo wallahi nama dhiirsa namaa madaqsu immoo rabbiin si qaba, deemee deemee irratti godhee si qaba. Nama siirii namatti godhu. Nama maal dalagu, yaa rabbii kiyya, qabriin akkamitti siif qotamti? Mee atummaan qabri maan tun akkamitti bor addallee buutu akkattuuyyuu yaa rabbii kiyya jechaa jira. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii kiyya jechaa jirra yaa jamaa. Akkamitti waan akkanaa dalaydi? Yaa Rabbii kiyya jechaa jira ilmi namaa. Mee akkamitti qabrii gadi buuna? Guyyaa san maal dubbanna? Guyyaa san maal himna? Garuu immoo itaawwanni namni gizee tokko tokko, wallaahi laziim, namni hin haasa'a waan kana beeku. Gama fakkeenya dura gisee namni haasa'a. Namni bara ebaluutu akkatti jazba eessa? Eetii bar. Bar akkana goote namittiin sun dhiirsarraa akkatti jazba eessite. Yoo karaa baadiyyaa fa'aa odoo karaa gabaa eefattee saree kiyya. Wallaahi bar akkasi dhuguma laala ka wannuma jiru. Wanni namni keenya yookiin immoo lafa kaa'ee haasa'uma haasaa keessatti dubbatu amma jedhan ka amma dubartiin takka hin heerumti. Waa tokko isin himaa qabadha. Dubartiin takka hin heerumti. Dubartiin duraan kotteen ijjattu gaafa gadi baatee heerumtee jette hin dhamaati. Hojii isiisan hin beektu. Ilma isiisan guddifachuu hin beektu. Maal inni wantoota akkanaa kanaatu jira jechuudha. Dhuguma isin hin jedhama, wantoota akka amma fakkeenyaaf Samiiraan hojjattee kanatu jira jechuudha. Dhiirri isii jibba ka duraan isii jaalatu, gisee isiin fuudhin isii jaalataa miti, gaafa fuudhin manaan gahe immoo isii jibbe kute. Akkas jedhu. Isin galee. Kanaafuu maa inni amma falti takka hin jirtu. Caaltuu, falti takka hin jirtu. Caaltuu, ati viidiyoo kana Muktaarin qabdee yoo irraa Qur'aana itti qaraasiftee irraa hiisiftee hin jedhini, abadan inni isin jaalatu, inni isin barbaadu. Bargisee mana kee dhufu jaataa dhufa. Higgaa dhufa. Isilleen akka isin barbaanne goote. Innillee akka ati isin amma fakkeenya Muktaarin akka Caaltuun jaalanne goote. Caaltulleen amma akka Muktaarin hin jaalanne, akka Muktaarin Caaltuufillee akka Muktaarin hin jaalanne goote miti. Muktaarillee akka Caaltuu nama natti hin galin jetti. Natti hin galin, natti hin galin, natti hin galin, sin barbaadu. Namni dhiirsa ofii hin jibbaa. Ishi itti dhufna kaa qo'aman dhe. Kaafiyaa fudhaa amma fakkeenya. Sumayyaa fudhaa, fagoo dhiisa kaafiyaa. Kaafiyaallee nama ilmaan gargar baatee jirti jechuudha. Yaa Rabbi, kaafiyaa nama ilmaan gargar baatee jirti. Sumayyaan ilmaan isii wajji jirti. Caaltuun ilmaan isii wajji jirti. Dhiirsi isii bakka biraa jira. Sayidoon bakka biraa jira. Sumayyaa bira. Jadiid kophaa jira. Kaafiyaaf Jadiid immoo gargar jiran. Ilmaan Jadiidin harka jirti. Kaafiyaan kophaa jirti. Sin barbaadu, sin barbaadu, biyya Itoophiyaa sitti fuutee dhufteete. Sila fuudhuma kana hoo fuudhe hoo maal rakkoo qaba? Fuudhi. Haa fuudhu iyyuu. Amma fakkeenyaaf Kaafiyaan Itoophiyaatti fuudhe jettee Yamanitti itti araaramuu diddee jechuudha. Ani ilmumti namaa kun ani sammaa isaanii bichaa dadhabe, wallaahi dhasi. Mataa miila hin qaban. Mataa miila kana hin qaban ilmi namaa kun. Yoo karaa qajeelaa dhufu faallan itti dhufa, mirgaan itti dhufa, bitaan itti dhufa. Arraf. Jechuun hin jiru. Gubaa bicha. Yeroo hundaa gubaa. Na ajaa'ibe bara. Wallahi hedduu na ajaa'ibe. Maaliif garuu? Amma Samiiran jechuudha. Wanta addaa hojjatte, wanni namni ni ati niyyattee yaaddu jechuudha, abadan. Niyyattee nyaatu. Hiriyaan isii sunillee irraa dalagde sunillee tam akka isiiti. Ta yoona sunillee dhiirsa korkor gootu. Dhiirsuma ofii kana korkor godhanii bara. Garuma inni ajajame ajajame ah tokko. Maal jette dubartii takkatu, maal jette isinitti fakkaate? Duraan jedhan, duraan haadha isii likkii malee jaalata jedhan, haadha ofii, mucichi haadha ofii likkii malee jaalata, garuu isiin sarraatinyatti warra san bira turte, warrummaa san isii haala amala isii jaalatanii, hojii isii jaalatanii ilma ofiititti fuudhan. Eenyutu eenyuun jibbaa jiraama? Intala santu haadha mucaa sanii jibba. Maal jettiin gaaf kaani? Baqa akka nama haati isaa kun, wallaa wanni akkana kun dubartii waa ila biyya amballee biyya guddate jirti, jarri garuu biyya amballee jiraattu homama kana yaadde, biyya amballee jiraattu waa'ee maas raaga yaadde. Maal maafi na ajaa'ibee dadhabee bara, wallah na ajaa'ibee dadhabe. Ani yeruma hunda isin yoo waa'ee kanaa malee waan biraa yaadne maal jireenya keessarree? Ara Rabbii xaragee isin haa fixuu, isin hundumaayyuu warra waa'ee kanaa dalagu xaragee isin haa fixu. Ummata fixxanii lafarraa.